Yaa jaalallee ati dhageenya. Nama nu daawwachuu jira. Hayi. Hayi. Nama hedduun daawwa jira. Oo, maaliif osoo duubaan toleetiin birraa dubbadha. Moo akkana godh. Laalii ilaalchita. Hanqammaan tanaa namni sirra tolee jiru jiru hin jiru. Haasawaanis, akhlaaqaanis, gochaanis, wantaanis namni si ol bareedu hin jiru, namni si ol tolu hin jiru. Dhugaa Rabbi qabinirra. Namoota si daawwa jiru kana assalaamu alaikum nagaa. Sagal matee tana dhagee'uu Eh, qiyyamu. wallahi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee wallahi, mee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jenne. Wallahi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ikhwaani fillahi jennaan. Warra na daawwa jirtan kun hundinuu. Yoo dhuguma akka namni nu daawwachuu Nama jiru hedduu daawwa. Yoo taate. xiqqaate guyyaatti nama 1000 Laal daawwa. akka ajaa'ibaatti namoota dachii irraa nu daawwatu jechuudha. Maa Mee jeetii. maaltu isin gammachiisa? Waan isin gammachiisu ni dalagaa nuti himaa. Waan namoonni kunnurraa Barbaade. barbaadan. Cufa akka guutuuf silaa abdii ni qabna. Ana namumaatu nu laalu jirettu beeku. Maaliif akkana goota warra? Ammoo hizbii guutuu nu laalu. Oolu qadna oolu qaale. Hizbii guutuu nu Oolu nama guddaa Inni qama duuba wayiin qisaasa. Halkanii guyyaa irraa fuu karooraan itti baasa. Kana oofan. Way mataan kiyya kunis bilisummaa yaada. Kana oofatta. Bilisummaa jechuunis safaa xaa'insa inni. Ta'uu baaf deemta. Garaa baaf dura keeyse yaa Allah hin je'ini. Wallahi. Hayyee, intalti maal jette? Intalti gaaffii kamtu gaafate? Haa itti isin maaliif hogguu namni isinirraa du'e huccuu maaliif akkana goggoblattanii hin jettu. Hai obboli hin jedhu. Nuti kun nama qabrii qotee dhaabbata bira gakkuttee moo dheeratee ee gees je'ee gakkotee achi booda labbaachi qotee laaddii ciisee namaa laalee hanqa akkam inni rakkatti wani bal'atti jee namaa laalee fidee nama tan nu gakkannanii Keessa qabi qabi namaa? Qabi jecha achi keessa kaa'ee carqii irraa hiikee akkasitti ciisa namaa tolchee nama ciibsu. Ayyee. Namtichaa du'eedhaaf imimmaatti fi nurraa gadi hin bu'u. Qabadhu ka. Hai. Abbaan fedhee taatu imimmaatti fiqii hin qabnu. Huccuu birraa fi koofliteetu baqa. Neguma jetta malee imimmaan hin qabdu taataa bire. Hin qabne. Kanaaf huccuu wanni koofladhu sattaruudhaa fi obboli. Ati eeysaan achi harka keeyse. Haaya. Firraa ka'e jette oli. Akkasitti firraa cufeen sanuu. Deebii biraa deebisee. Sanuu akkasitti firraa deebisi gaa hayyaa akkuma himdan. Qoy, maaliif eegale isin Nuti jechuun garaa jabeenya qabdi dhiirtee hedduu. Yookuun kan nama garaan bakka keefaa akkamii gara lafaa olii qabdee olii hiikaa akka nadhoon taatu. Dhiiraa fi dhalaa kamtu garaa jabata? Dhiiraa fi dhalaa. Dhiiraa fi dhalaa karra gara garaa jabata. Si gabaaboo isaa cufa si duraan fixu. Garuu garuu kaalaalee akka kanatti dhiirarra dhalaarra garaa jabata jedhi nama naannoo. Dhalaan yoo karaa lolaatiin dhuftee garaa murtee garaa jabaatti. Karaa waan madaa'ee fi waan duutitti garaa jibina hin qabdu. Haaya, takkaan si gaafadha. Dhiiraa fi dhalaan wal qixaa jennaani qabadhu. Dhiiraa fi dhalaan tun wal qixa jeema wal ga'ii irratti. Sheetichi lafaa ol ka'eetuma. Dhiiraa fi dhalaan ee wal qixa akka mootummaan jettutti. Akka mootummaan rasuulaa juutti dhiiraa fi dhalaan wal qixaa miti. Yoo wal qixa taate kaatee anaa hojii ceetu hiije qabo. Asumaan labbaa tanamma. Kanaafuu dhiiraa fi dhalaan akka dimokiraasummaa mootummaadhaa fi karaa saayinsawaadhaan deemutitti wal qixaa jennu malee dhiiraa fi dhalaan wal qixaa miti. Wal qixaa miti. Maaliif? Wantaa jira laala. Waa hedduu. Garaagarummaa hedduu jira. Affirmative action illee mootummaan kanneen dhimma nuun isaa qixxeessu. Waan isin jirra barnoota tantaateetiif baratteemi. Ingiliffaa fi Oromonyaa cufa waliin laaqaan waliin hanga beektu agarsiisuuf narratti hin barin. Afaan kiyya qofa afaan kiyya qulqulluu dubbadhu. Yoo kana ta'in walgahii ammaa yoo seente waan irraa hin beektu Ingiliffaatti laayitee waan barattee narra geggeessu practice baanan san narra baate. Kanallee jechuun kiyyee akka laalama. No, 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 yakkummaa maaliif namni tokko biyya waan ati afaan beektu walii galuun dirqama. Akka waan afaan kiyya kana tuffatteetti afaan okee maarree okee maal afaan kiyyarra kamereetu waan hin jirre afaan kiyya qulqulluu dubbadhu. Hayyee bal'ee. Afaanuma kiyya kana keessa karaa qabeewu arabanyaa fi qabaarreetiif qabaarree isaanii nurraa liqeeffate malee nuti isaanirraa liqeeffate. Afaan Oromoo irraa liqeeffate moo afaan Namni Oromoo? Tokko tokko akka jiru arabanyaa itti laakkii beekadhu. Arabanyaa saniin nu laaqabe malee keenya arabanya itti laaqabne laal. Qabi. Oo. Kana sirraa hin jiru wallaahi. Walirraa liqeeffate jira. Nurraa isaan san liqeeffatan malee. Nuti namarraa liqeeffanne. Namarraa nuti afaan Abboo afaan keenya warra liqeeffatee liqiin afaan keenya keessa jiru hin jiru. Kanaaf Ingiliffaadhaa fi afaan nuti hin beekne cufa waliin laayitee naan himin. Balleessee boo. Aboo sirraa kaasi. Bal'aa gaafadha. Na gaafadhu obboleessa keenya Gaafii obbolummaanii taa'uufu. Gaafii Ammoo na gaafadhu waan namni waa si gaafate. Gaafii jechuun- Yoo namni waa si gaafate yoo deebifteef cimina kee agarsiifte yoo an wallaalee asirraa deebise barnoota sirraa fudhadhe. An beekta ammaas jemaal kana maal fi akka nama ati mi dargaggeessa immoo qeerroo dha boo. Jaarsa beektu daa'ima. Zalaalamitti waan ilaali. Qeerroo ta'uu waan tokko An zalaalamummattu Eh. takka harka kanneen beeku. Si. Allahumma najjinnaadha. Qeerroo isaas gargaara. Ani kanuma ati agartu. La ani kanuma ati gartu kana hoggu kan dalaal karaa ati itti nafa sarutti nafa sarattetti sii taabo. Aboo Karaa itti anta na deebii quubsa na deebii ta'ee jira. Dargaggeessa haadha osoo bira Akkaan si fakkaadhuun ifittis fakkaadhaa. Akkaan hamaa sitti fakkaanneen beekaa fi kana. Garuu garuu ati amma yoo naan dorgomte yoo naan dorgomte namoota jeeti nama naan dargaggeessaa keessaa nama mootaa jeeti narra dargaggeessa. Ni mo'ama jetteetuma seenuudha waan takka akkasiin waamoota. Garuu jaraan si Annumaan mo'amu. mo'a laala amilee ta'e qabli ikhmaan gabaabbatiin jeeboo karaa biraatiinis. Garuu namoota immoo. Ikhmaan gabaabbatiin Namoota. harma gaditti filaa. Beekaatiin akkas hin jeemane namoota. Saba wayii kaanee wal qabnee miti. Tanaaf maarraa cinqamne. Dargaggummaan namoota hin jeeman. Narra dargaggeessa illee taate namoota. Itti cinqamin kan Haatee bareeddii jennaan karaa kana dhufti. Shir jechaa karaa kana dhufti. Beekoo gaafa duraa daansii taphattanii beektaa? Daansii. Maal jeetisi bayaa? Akkuma jeetisi yaa maamne. Yaa hordoftoonni kiyya warri nu daawwaa jiru kun irra caalaa isaanii ijoollee takkaa daansiin taphatanii beektaa? Ijoollee keessaa isaanii warri Itoophiyaa jiru warri Itoophiyaa miskiina kanaa miti maal taate. Ah warri Itoophiyaa namni nu dura isaan jiru bara. Abbaa miskiina. Si warri alaa iji kophee fi qeessaa waa guuruudhaaf nu seenan malee. Nuti duree jedha barbiitti teenya barbiitti teenya goromtii dubra ta'uu ni beektan. Bannaanne isaan beektaa afaan Oromoo. Awwa nama Itoophiyaa kana fayyadamu. Biitti teenya bannaanne Awwa isaan. biyya teenya tana biyya alaa ta'e fayyada. Yaa salaamu sallim laal namuu waan qabu horadha waa jira. Ayyee. Horadha jechuun maal jechuudha? Abbaan sangoota gurguddaa qabus sangoota isaati oofamoo horatti. Haaya. Abbaan re'ee fi jabbii qabus wooma qabu san horatti oofa malee. Haaya. Waanni namaa san sin qabattu. Teejimaa si. Teeta laal ol fuudhii ilaali waan qabu nama horadha waa jechuudha. Kun afaan Oromoo. Si jedhan galtoon. An garuu silaa yaadoo kiyya si dogorsi jedhu si dogorsuu hin dandeenye garuu baay'ee baadha. Isumaatu nutti hin dhiifne bara. Bar dogongora asitti dhiisa jiru waan. Uumamaa. Inshaallah yoo rabbi jee. Kana booda bakka jirtanitti nagayaaf jaalallee kan jessuun haa ta'u kataa wayii jirtan sagantaa maamishaa tiiviitii subscribe like share godhaati. Jamaal Ziyaa barbaadanii qabeetiin isinii fida. Kunoo nama artii jabaa nuti qabnu laal. Karaa barbaadanii qeerroodhaanis dargaggeessaanis oduu manguddootiinis jaarsaanis goma barbaadanu nama addaa. La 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 la. Nama ta biraatiin fudha jee ta bobaa harkaa guute rabbi nun godhin. Ta qabne jabeeffanneeti tan qabne irra barbaadannaa hanqalli harkaan badi. Allahu aamin. Abboota nu Ta jabeeffachuu. qabne immoo jabeeffachuuf dagatin. Ta qabnu jabeeffachuu. Hin dagatin. Ayyee. Tan qabne barbaaddachuun akkasitti irra barbaaddachaa deemta. Akkana laal. Ta qabnu irratti tan qabne barbaadachaa deemnaa jechuudha. Ta qabdu dagatin ta ta biraatiin fudhatta bobaa si harkaan Waa'ee guutii. waa'ee hedduu qabna nuti. Waa'ee hedduu. Maaliif yoo jettu Waa'ee hedduu si keessa. abdiin murati. Inshaallah. Waa'ee hedduu nu keessa. Galatoomaa. Galatooma hundi keessanuu bakka jirtanii nagayaa fi salaamanna keenya isin biraa ga'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.